Ilaa, waa'ee koo gabaabsee yoon sitti himee, seenaan ani dabarsee addunyaa si dagachuuf faayila kee cufte keessatti humnaan nan jiraadha malee jettee falmiin kokkee wal qabuudha. Hin dhoowwinaa, narraa hin dhoowwinaa, ija isaanii irraa imimmaantu natti mul'ata. Isaan keessaanin of ilaalaa. Kan gaafa namni osoo naaf hin argin kophaatti boo'aa ture sanatu natti yaadatama. Imimmaan bishaan miti kan dhangalaasaniif jigu. Miirri keessa kee jechootaa fi afaan beektuun himachuuf wayita hudhamtu qaroon bishaan mirgisti. Isaan jaalala naaf qabaniif harquu, ani umrii isaanii kanatti haadha dhabuu fi hiyyummaatu na boossiseen gatii imimmaanii beeka. Maatii hiyyummaan miitirraan dhaladhe, hiyyummaan akka qabaa keenya garuu gadadoo hammaattuudha yoon jedhe arbeessuu hin taatu. Guyyaan dhaladhe abaareen beeka. Jaalala haadha koo osoon dhandhameen quufiin daa'imummaatti harmee harmee jechuun seenaa taate. Abbaan koo waan danda'u ilmaan isaaf gochuuf hin dhiboofne. Ta'us haadha dhabuu mannaa haadha dhabduu wayyaa akkuma jedhan, bakka harmeen hin jirretti jiruun maatii koo gaara dhiibuu taate. Naa gamnaanan bishaan gurgurtaaf qabadheen daandii Leegositti ba'e. Oolte bulteen koo asfaaltii Leegos cina turanii. Rooba gannaan jennee aduun saafaa dabareen natti roorrise. Saantima tokko argachuuf Leegos keessa konkolaataa danuu gidduun hulluuqaa oola. Ilaa beeki, saantimni tokkoyyuu anaaf hiika guddaa qabdi yoon jedhu haalaan waan na hubatten se'u. Mee sin gaafadha. Ijoollummaa keetti maatii irraas ta'e ollaa irraa saantimni muraasni yoo siif kenname maal ittiin goota? Karameellaa, buskutii ittiin nyaatta mitiiree? Moo ittiin fiilmii daawwattee gammadda? Kun jiruuma daa'imman kamiiti jedheen yaada. Ani garuu ijoollummaa koo jedhee waanan sitti himadhu hin qabu. Saantimni tokko guyyaatti argadhu walirra buutee egeree koo murteessiti. Waanan nyaadhee dhuguu argadhee yookaan naaf guutee miti. Waanuma lubbuun na keessa jirtuufan seeqadha. Kubbaa miilaa daawwachuu ijoollummaa irraan baay'ee jaalladha. Gidiraa koo kanan ittiin dagadhu yeroon gaaddisa istaadiyoomii Leegos gad taa'u yookaan ammoo ulaa mana DSTV yeroon ol seenuudha. Kubbaan miilaa anaaf yoom bashannana qofaree? "It saves me from my pain," jedha Victor Osimhen. Dhukkubbii koo daawwaan qabbaneessu kubbaa miilaati. Ilaa, waa'ee koo gabaabsee yoon sitti himee, seenaan ani dabarsee addunyaa si dagachuuf faayila kee cufte keessatti humnaan nan jiraadha malee jettee falmiin kokkee wal qabuudha. Yoo argite taphaan booda kan qomee koo uffachuuf barjaa gubbaatti barreeffamaan "Maaloo jersii kee naaf kenni" jechuun dabaree eeggatan lakkoofsan qabanii. Ilaa beeki, ani mucaa qorraan qarqara daandiitti waxalamaa waanan itti dhiyeessu dhaba uffata namarratti hawwaa turedha. Namni hedduun milkaa'ina koo sana Naapoolii wajjin waggoota hedduu booda seenaa haaraa galmeesseen na dhaadhessa. Har'as Turkiyyee keessatti kan na jaallatu baay'eedha. Daandiin irra deemee as kee irra arreedanii milkaa'uuf garuu ulaagaadha kanan jedhu waa tokkicha. Innis Victor Osimhen ta'uudha. Dubbii koo daawwan qabbaneessu kubbaa miilaati.